بارك الله فيكم عندي كيس أستاذ وامي كنوا نقول لكم ما إني كنا بقول بقى إنجا بقى أستاذني كنوا ابنون قديرا أحمد الجرا بقى خلاص إنجا أيشو إنجا بقى هم بقى خلاص ركون كبوشو يروتو كشير قدا شير نمدن ونتك أبسيمنا من نقول إشارة كابا تادي ما قوي يان كره بودة أحمد ميوزي رابي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله كم جبت نقوما الحمد لله كم نجارة؟ كنوا مالي نجاجر أنت اللي كوني أنا ما كاني وأنفل ماجر التايو لتقل تشادا كابتشون بربادا نموته دوجة لتبرر سندت أبي شيخو تجلى تلي برر سندت أبي أمن تانكي يبينتي دا نانجتي وانغا فتو يوجرا تتري أنغا فينغا نمني واني رتيموت أنو كابوكا بوكا أكاتاغا فيكانو منغا في واني تناسب تواسبته شادانو قبسيفتا لا تجد ايتن يما ستي موجوله تو نما كما لمن تو كنوغاني نوتي تولو شير غدا يرو توكو غايس اكازغا احمد ما شاء الله شير غورا ومني بارك الله فيكم شير كوبي لينك غوراتي اغاسي بي يو ولالتي يفهم مكانك كسنا فكات يو ولتاني يا يو ولتاني كم نغارا نغارا تربي جرتا بغجراتي جرة الحمد لله بنتي نمو أرثوذكسي تورتي بنتي اوكي أما منتا بنتي يفتح كرا منتا إسلامات في بربادة أيه اوكي إسلام مرة وانتي هبتة إسلام مرة وانتي هبتة كرا إسلامات في بربادة جرا دبفتير تاوا إسلام ما Indubis garuu akkasumatti uummata musliimaa kana tokkummaan isaanii waan nama rarreef waan jaaladheef bakka musliima ta'ee uummata kana keessa jiraachuu fedha. Okay. Malee barannee dubbisne. Okay. Kiristiyaanummaa sirriitti hubattee kiristiyaanummaa keessatti waaqni sadii akka waaqeffamus sunis illee sirrii akka hin taane Yesuus Kiristoos illee waaqeffamuun sirrii akka hin taane hubatteerta? Kana nama sinjedheera keessa galee waan kana nama wajjin amantii irratti kirkirii baay'ee hin fedhu. Nama wallee hin gaafadhu. Gizee waan tokko keessa jiraattu itti amantee uma keessa jiraatta miti akkasumatti akkuma nama tokkootti itti amanee waan keessa jiraachaa ture. Garuu amanticha amma deemee dhiibbaan jira miti dhiibbaa tokko gaafa laaltu bakka jibbaa dhufta bakka jibbitee gara amantii osoo hin jijjiirradhe gara jedhuutti dhufe anamu. Sigale. Okay, baay'ee gaariidha. Bareeda. Kanaafuu amma islaamummaan akka dhugaa ta'e amanteerta? Jaallatteerta? Jaalladheera. Baay'ee gaariidha. Yesuus Kiristoos Waaqayyoon akka hin taane barteerta, amanteerta? Gara fuulduraatti nan baradha waan isaa hundumayyuu nan dubbisa kitaabas. Dubbisuun barbaada, barachuun barbaada. Yaa jechuun koo yaa namni gaafa islaamummaatti dhufu gaafa shahaadaa qabatu fakkeenyaaf islaamummaan amantaa dhugaatii islaamummaa malee amantaan biraan jiru jedheetu kan amanee dhufa. Itti aansuudhaan amantaan kiristiyaanummaa jedhamus hin jiru, amantaan pheenxee ortodoksii jedhamus hin jiru. Noormaali akka wangeelaatti illee hin jiru. Akkuma kana kan waaqeffamu Allaha malee hin jiru. Nabiyyiin Muhammad ergamaa isaa xumuraatii. Yesuus Kiristoos uumaa miti. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo miti. Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbiiti malee Rabbii miti jedhameetii gara islaamummaatti dhufama. Isa kanaafanii si gaafachaa jira meelaan si qoruu barbaadeetii miti jechuudha. Kanaafuu amma gaafa islaamummaatti dhuftu Yesuus Waaqaa miti jetta jechuudha. Yesuus ergamaadha. Isa kana fudhattaa? Baay'ee gaariidha. Tokkee gara shaalaatti hafuufnu? Si guddisuu ennaana dide Ahmad si guddisuu ennaana dide mooditarraa madiin guddisaa wajjiniin neetworkiin na dide. Rakkoon qabu ustaadni na bira jiru ustaadni haa qabsiisanii ustaadaaf hin kennaa. Eshi isintu beeka waan isa kaanis isintu beeka ani eenyudhuma jechuuf hammad. Ayya rakkoon qabu isaan haa qabsiisan. Waan hin jedhu na wajjin hin jedhu obboleetti. Quba kee rabbi tokkicha jechuun quba kanaan akeekaa ashhadu جد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا
أن محمد رسول الله. رسول الله. Afaan Oromootiin waan ani amma jedhe kana jedhina wajjiniin ragaan baha. Ragaan baha. Rabbiin gooftaan dhugaadhaan gabbaramu. Rabbiin gooftaan dhugaadhaan gabbaramu. Allah tokkicha malee. Allah tokkicha malee. Hin jiru jedhee. Hin jiru jedhee. Ammas ragaan baha. Ammas ragaan baha. Muhammad namni jedhamu. Muhammad namni jedhamu. Ergamaa Rabbiitii fi. Ergamaa Rabbiitii fi. Garbicha Rabbii ta'uu ragaan baha. Garbicha Rabbii ta'uu ragaan baha. Jechi ittiin islaamummaatti seenan jecha gabaabaa kanadha. Jechi gabaabduun nuti amma afaan Arabaatiin jennee afaan Oromifaatiin irra deebinee jenne kuni wantoonni gabbaraman kumaatamaan lakkaaman lafarraa fi lafaan ala samaa irras namni malaayikaa gabbaru jira, namni aduu gabbaru jira, namni ji'a gabbaru jira, namni ergamtoota gabbaru jira, namni Yesuus Kiristoos gabbaru jira. Wanti gabbaramu hundumtuu Allahaan ala namni gabbaramu hundumtuu dhugaa miti sobaa jennee jecha. Jechuma gabaabduu kanaan waan gabbartii jedhamu hundumaa Rabbii qofaaf galchinee waan Rabbiin hin ta'in hundumarraayyuu fuunee jecha. Ati amma islaamummaatti seenteetta amantoonni amma akka obboleessi keenya Sheekh Ahmad dura siin jedhe san Yesuus Kiristoos kan duraananii yookaan Rabbi gooftaadha jedhee yookaan ilma gooftaati jedhee gabbaraa ture sun gooftaa miti jechuu ofuma keessaa qaba jecha. Isa qofa osoo hin taane wantoonni gabbaramu kumaatamaan lakkaa'ama hunduma isaa biraa galtee ati amma Rabbii isa dhugaadhaan gabbaramu, gooftaa isa dhugaadhaan gabbaramu, isa uumaa, isa jiraachisu, isa dhabamsiisu, isa hiyyoomsu, isa duroomsu, isa nu uume, isa qofaaf gooftummaa galchite. Amma yeroo amma jirru kana keessatti obboleettii kiyya namni sirra qulqullina qabu hin jiru. Yoo nama akka kee saatii kanatti tokkichummaa Rabbii ragaa bahee amantii kana qabate ta'een ala namni akka kee qulqullina qabu hin jiru. Namni tokko gaafa tokkichummaa Rabbii ragaa bahee waan Rabbiin hin tahin gabbaramu morme akka waan garaa haadha isaa keessa jalqaba mucaan gaafa dhalatu badii hojjeteen dhalatu qulqulluudha. Akka gaafa sanaatti deebi'aa jedha kitaabni keenya Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Kanaaf amantii filatamaa amantii Rabbiin addunyaadhaaf erge amantii ani kan kooti ittiin seenin siin jechuu hin dandeenyu. Amantii Arabni kan kooti jechuu hin dandeenyu. Amantii Oromoon kan kooti jechuu hin dandeenyu. Amantii Rabbiin aalamaaf erge Rabbiin si filatee jabeenya keetiin otoo hin taane beekumsa keetiin osoo hin taane aniin amma shahaadaa si qabsiise kunis fedhii Rabbiitiin Rabbi nuu filatee amantii kana nu filachuudhaaf baay'ee Rabbiin galatoonfannaa. Baay'ee Rabbiin irra gadi si haa dhaabu jechuu du'aayii sii kadhannaa. Rabbi irra gadi si haa dhaabu. Dhaamsi ani dhumarratti siin jedhee jecha gabaabduun ani siin jedhee keessaa ba'u obbolaan keenya waan dubbatanaa dubbatanii ati eega Rabbi si filatee eega Rabbiin amantii kanatti si filatee itti si seensisee waan barachuun barbaachisu barattee akkaataa itti Rabbiin gabbaran waan isaaf uumamne san maaltu narraa eegamaa maalan eeggachuu qabaa maaltu narraa fokkisaa maaltu narraa bareeda akka amantii kanaatti isa jedhamu barattee Rabbiin gabbartee haga gaafa Rabbiin carraa Rabbiin jireenyaa addunyaa kanarra nuu kenne guyyaa gabaabduudha afurri keenya ni lakkaa'ama gaafa dhumatee jedhe guyyaan dhumate Rabbiin bira deemna haga gaafa siitiif akka amantii kanaatti jiraachuu Rabbi si haa waffaqu baradhu akkasuma jedheetan gara obbolaa keenyatti si deebisaa. Wassalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. بلتي كينيا جميلة. بقى نجان نفتي بقى ربين سنجداي أسمع وانت تكون بلتي سن بربادات إني. Ustaz kan dhaggeeffatu daqiiqaa tokko wayii gidduun. Ergamaa isaaniitti itti amananii jechuudha. Ibni xiqqoo si haa dhaggeeffatu achi fagaatte waan ta'eef. Deebii
Waan daqiiqaa tokko jaallee Ibinuu kaa dhaggeeffadhu gorsa ni sii kennu jechuu barbaadeetan baarakallahu fiikum itti fufi Ibinuu. Keeshi. Barsiisa Islaamummaa keessatti Yesuusinis hin waakkatamu, Abrahaamis hin waakkatamu, Daawidis hin waakkatamu, nabiyyoonni yookaan raajonni kunniis hin waakkatamanii jechuudha. Nabiyyoonni kun amantaan isaaniidhaayi Musliima akka nabiyyummaatti akka ergamaa Waaqayyoo ta'uu isaaniitti ammoo kan nuti itti amannudha jechuudha. Rasuul sallam hadiisa keessatti inna maashara al-anbiyaa'i diinunaa waahidun amantaan warri nabiyyootaa kun amantaan isaanii tokko amantaan sun amantaa Islaamummaati jedhan. Amantaa har'aati ammootiyyuu fudhatte kan gaafa rabbiin ammootiyyuu si dhalachiisu gaafa rabbiin si uumu amantaa Islaamummaa irra si uume haadhaa fi abbaan kan keessi cuuphaniitiin amantaa sana gadi si dhiisisanidha. Har'a ammootu alhamdulillah amantaa sanatti deebiteetiin jirta. Yesuus Kiristoos wangeela keessatti wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti si Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoosiin isa ati argites beekuun isaanii jireenya bara baraati jedhe. Barsiisa Baayibilii keessatti waaqummaan Yesuus hin ibsamne. Gooftaa ta'uun isaa sammootuyyuu hin ibsamne. Inni gabricha qofa ta'uudha, nabiyyii qofa ta'uudha, ilma namaa qofa ta'uu fi nama qofa ta'uudha jechuudha. Ilma namaa kan ta'e gabrichi ergamaan namni nyaatu, kan dhugu, kan du'u, kan rafu, kan mugu hin waaqeffamu obboleettii teenya. Ati namni suni kabajaa qaba, kabajaa nabiyyummaa fi ergamaa qaba jetteetiniin kan atammootu itti amanteetiin hin jirtu jechuudha. Maatiyus boqonnaa 7 lakkoofsa 21 irratti jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetutu mootummaa samiitti gala malee namni yaa gooftaa naan jedhu tokkollee mootummaa samiitti hin galu jedhe. Namni yaa gooftaa naan jedhu tokkollee mootummaa samiitti hin galu jedhe. Ati har'a Yesuus namoota ergamaadha jetteetiniin warra ammootuyyuu mootummaa samii galu sana keessaa tokko akka barsiisa Baayibiliitti yoo kan deemnu taate. Amma wanti ati gochuu qabdu tokkummaan siif dhaamee jira. Ahmadis siif dhaameetiin hin jira. Garee barnoota Quraanaadhaayi bakka ammootuyyuu Islaamummaa itti baratan dhaqeetiin baradhu. Nama ammootuyyuu waa'ee Islaamummaa irraa si gaafatu dhufe akkasumas ammootu waa'ee Baayibilii macaafa qudduusii macaafa qulqulluu irraa si gaafatu dhufe gara keenya ammootuyyuu as ergi. Gara keenya as ergiitiin ani hin baranne ani reefa amantaa kanatti dhufe ani amantaa kanaaf haarawaatiin ani ganaa barachuu jira deemaatiin ammootu jara kana gaafadha jedhiitiin as ergi gara garee shahaadaatiin macaafa irraas ta'e quraana irraas ta'e hadiisa irraas ta'e waan fedherraa yoo kan ta'u taate nama gaafii siif dhiheesse gara amantaatiin nutti as ergiinsin jedhaatiin taani ammootu ati waa'ee jireenya kan kee kaboriidha baradhu dalagaa teetis ammootu dalagadhu rabbiin duniyaa fi akiraa si haa bareechuu tokkummaatis galatuumi jazakumullahu khairan salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Kaalisi waamaan ture ati ustaazonni jala bannaan dhufaniyyuu asumaanuu munaa yookaan tiyyaa munaa kana foolonaa gootaa jedhu kun lacheen warra si barsiisu yookaan munaan si fuutee deemtii ammaa kaaftee barachuu barnootan si dhaamaa kunoo munaan amaanaa yookaan munaa hin fuutaa ofitti markata qabda miti ati. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah buletti keenya Rabbiin baga karaa ofii jaallatu si qabeen jedha jalqaba irratti baga rabbii si gammachiisee jedhaanu. Ani wanni jechuu barbaadu markazallee seesisaaniin qaraasallee garuu immoo dirqama akkaataa salaataa barsiisuun keessaan akshiiniidhaan jechuudha akkaataa salaataa ol jedhanii gad jedhanii haala hundayyuu barsiisuun dirqama anatti immoo suni yaani qaalitti wajjiniin jiraadha waan ta'eef baay'ee natti mijatu laa. Yani sa'aatii siin barbaaddetti salaachisu yani barsiisuudhaaf jechuudha keessaan garuu markaza irratti immoo qaraasisuu hundayyuu ni danda'a warra namni keessaan salaachisee akkaataa hundayyuu itti argisiisuu danda'u osoo jiraate irra gaariidha. Qura'aanan hin qaraasisa rakkoon hin jiru garuu immoo yeroo isiin firii jirtu yeroo isiin barbaaddetti immoo salaata salaachisuu hin danda'u. Ayyee carraat keessaa kennine sana booda ustaazotti darbaa tiyyaa miyuutii irraa ba'i. Amadoo jiraate Amaduu maafan carraa deebisa amma. Tokko. Okay, qoyal tokko. Okay, natti kenna ayyee. Qoy al tokko na absee. Yeroo gaafatti wanta ittiin kunuunsuma yaa kanatti kennina qoy.
Sumayyaa Najjaash. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma markazin jiru isin Ahmad markaza keessatti barattu jechuun salaata Barakaatu. Namni barsiisu hin jira ijoolleen shamarranii. Markazni illee ni jira. Tolteeka maana dubbachiif turre. Maa callifta inni dhaggeeffatu ture. Tokko fahame tilla kaalidee warra salaata barsiisudha. Jirati. Maal Khalid? Ijoolleen beekamuna Khalid hin beekaa bara. ijoollee shamarraniiti ijoollee jalqaba yeroo isaa qabatan keessaan itti dawwalanii viidiyoodhaan itti agarsiisu akkaataa salaata. Ammas immoo yuutuubii irraallee sheer godhamee fi akkaataa salaataa akkaataa wudu'aa wantoonni garaagaraa kulli ni jira. Gaafa sana xumurteetti immoo markaza seentee ni baratti inshaallah rakkoon qabu nan geessa ijoollee biratti. Obboleettii keenya maashaallah. Qoygaa akkas goonaam. Fooloo nama jedhu. Afaan itti qabee dubbadha hayyee dubbadhu afaan itti qabee dubbadhu. Ani isaafan. Ayyee baga gammadde obboleettii keenya baga rabbi si gammachiisee baga muslima taatee baga rabbii keetiin wal bartee. Haqiiqaa dubbachuudhaaf muslima ta'uun carroomuudha. Carraa guddaa argachuudha. Rabbiin abbaa barbaade qofa filata jechuudha. Abbaa jaallate qofa filata. Muslima ta'uu jechuun rabbiif ajajamuu jechuudha. Rabbiin baruu jechuudha. Uumaa ofiitiin wal beekuu jechuudha. Namni muslima ta'e waan dhabeen qabu baga rabbiin si filate jalqaba irratti kan biraa immoo akkuma ijoolleen kaanuu si dhaamanii muslima ta'uun yesuusiin ganuu jechuu miti. Muslima ta'uu jechuun yesuusiin kaaduu jechuu miti. Yesuusitti amanuu jechuudha malee. Maaliif jennaan yesuusiin nabiyyallaa Iisaa jennee waamna nuti maqaa jijjiiran malee nabi Iisaadha alayhi salaam. Nabi Iisaa jechuun immoo ergamaa rabbiiti gabricha rabbiiti akkuma nabiyyoota warra kaaniitti amanna nuti. Nabiyyoota hundayyuu addan baasnu hunda isaaniitti amanna jechuudha. Akka isaan waan dhugaa barsiisan akka isaan dubbii rabbii fidanii uummataan gahan ergaa rabbii fidanii gahan malee isaan hin gabbaraman isaan hin waaqeffaman ofii isaaniitiif iyyuu ni waaqessu ofii isaaniitiif iyyuu rabbiin gabbaru ni salaatu ni soomu akkasumas immoo zakaallee baasu jechuun nama soomu nama salaatu nama zakaa baasuuf immoo sagaduu jechuun isa waaqessu jechuun kun wallaalummaadha. Baga rabbiin immoo sana keessaa si baasee warra hafan illee maatii kan keellee firoottan kan keellee hundayyuu rabbiin haa qajeelchu. Warri haftan illee namoonni jirta yoo jiraatan seentanii shaadhaa qabachuu dandeessu. Har'a guyyaan jechuudha. Guyyaan har'a boriif hin eegina. Hedduun keessan dhugaa bartanii jirtan. Dhugaa argitanii jirtan. Garuu maatiin maallaan jedha, hiriyoonni maallaan jedha, qabeenya kiyya akkamittan dhiisa, fira kiyya akkamittan dhiisa kanatu isin rakkisaa jira. Sana yaadina rabbii keessanitti cittanii gama rabbii deebinaan rabbiin waan kana caalu bakka isinii buusa waan ta'eef. Silas lamaan filatamu namni akhiraa filate duniyaatti danda'an qabu jechuudha. Isa kanaafuu gama rabbii deebi'aa hundi keessan namoonni shaadhaa qabachuu barbaadan kiristaanonni seentanii qabachuu dandeessan. Muslima ta'a osoo lubbuun jirtanii maaliif jennaan amantaa dhugaatu amantaa islaamaa qofa jechuudha. Amantaa islaamaa malee amantaa dhugaan jiru. Lafa kana irratti amantaan rabbiin amantaa dhugaati jedhe amantaa islaamaa qofa. Akkuma rabbiin quraana keessatti inna diina cinda Allahi l-islaam. Allahi biratti rabbiin biratti amantaan filatamaan amantaan dhugaa ta'e amantaan qeebaltii qabu amantaan fudhatama qabu islaamummaa qofa jedha. Akkasumas rabbiin suuraa Al Imraan keessatti boqonnaa 3:2 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun yaa warra amantan dhugaadhumaan rabbiin sodaadhaa musliimoota taatan malee hin du'inaa jedha. Osoo musliman ta'in hin du'insiin jedha rabbiin. Kanaaf amantiin dhugaa amantaa addunyaa irra jiru kana keessa amantaan dhugaa amantaa islaamaa qofa. Amantaa rabbiin jaallatee namaaf kenne amantaa islaamaa qofa jechaadha. Kanaafuu amantaa beekamtii qabu, amantaa rabbiin biratti fudhatama qabu, amantaa islaamaa qabadhaa osoo lubbuun jirtanii. Rabbiin quraana keessatti waradiitu lakum al-islaama diina jedha. Amantaa islaamaa qofan isiniif jaalladhee jedha. Akkasumas immoo waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati minal khaasiriin. Namni islaamaan alatti amantaa biroo hordofe biyya duniyaa irratti eeyyee dhugaadha mirgadha. Amantaa feete hordofuun akka seera biyya duniyaatti mirgadha. Mirga inni rakkoon qabu garuu rabbiin biratti bor qeebaltiin qabu jedha. Islaamaan alatti amantaa islaamaatiin alatti amantaa islaamaa malee rabbiin biratti qeebaltiin qabu. Namni amantaa islaamaa malee amantaa biraa hordofe isarraan qeebalamu inni ni khasaara ni hongaa waan rabbiin jedhee jiruuf gara islaamummaa deebi'aa kan jedhu dhaamsa kan kooti. Obboleettii keenyatti immoo fooloon adeemsi gara markazaan si geessa inshaallah. Ijoollee si barsiisan si hanqinna inshaallah. Barakallahu fiik. Assalaamu alaikum. Salaam Jamila. Yoo wal taane maqaa saaraadhaa hin si waame. Biyuuti irraa bahiga.
Khalidin follow back na godhi kuno Khalidin argaa dhufamiti. Nargine isa arge okay. Kino follow erge. Lakkoofsa kee ergitaaf keessaan hin dubbifta si dubbisaa keessaan deebisiif tole. Okay, tole. Gara barnootaa si qajeelchaa jechuudha dhaqee ijoollee shamarra si barsiisan nuti si haa kennu tole. Innis ustaaza cicimaadha innis ustaaza baay'ee akkasi barsiisaadha jechuu barbaadeeti. Mee daqiiqaa tokkoof namni shaadaa qabachuu barbaadan namni biraa jirtu? Namni biraa hiree kaatti fayyadamuuf jirtanii? Namni shaadaa qabachuuf fedhii qabdanu yoo jiraattan jechuun namni daandiin dhugaan isinii galtee shaadaa qabachuu barbaadan yoo jiraattan carraa isinii kennina. Carraa isinii kennina. Tarii as keessa jiraattan yoo dhabdan inni ta'u hin beeknu lakkoofsa 17 barreessitu jechuudha. Asiraan sabaatti qotortaafu. Miyuutii godhadhannaa waa hojjettu geeftu. Angasitti ibnu follow godha challenge qabaadhu mataara guyyaa 10 akkasii wayii turan hafanatti fakkaata. Follow godhani warri jiran. Kottu tiyya gadi bu'i Tigireem የምትባል አንድ kottu mucaawoo eegalchee dheeneetanii lakkoofsa barreessaatti shaadaa qabachuu barbaadde? Kottu mee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokkuma. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Isra wayyo. Kami naguma fayyaadha. Ganni galchaa guys. Mee nama lakkoofsa barreessaa dhukaa galchaa afaan namni hin garuu dhuftee sobdee jennaan inni simmee aan baay'ee miira keessan gala dafee jechuudha. Sinii galee ganni welcome. Tokkuma አንድ መልእክት በዛው ታወራቻለህ ትነግራታለህ አስማን አኔ ኦቦሌቲ ኬኛ kan gara islaamummaatti deebite assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh har'arra akkanatti du'aa'iidhaan giriitingii goona baga rabbiin osoo lubbuudhaan addunyaa kanarra jirtu siif dhaamanii jiru ustaazni waan dabaluun qabu baga rabbiin gara karaa dhugaa gara ifaatti si baase erga du'ee booda ilmi namaa gara addunyaa kanatti deebi'ee nan amanaa nan salaataa waan gaariin hojjedhaa zikriin godhaa jechuun hin jiru once you go duute jechuudha. Osoo lubbuun jirtu baga rabbiin gara karaa irratti uumamteetti si deebise alhamdulillah gammachuu guddaa qabna warreen asirratti mana bantanillee sababa qajeelummaa namaaf taatan rabbi isin irraa jaalatu waan beektan waan rabbiin isiniif laaffisirraa namatti warri himaa ergaa dhugaa ergaa sirrii kana namaaf dabarsaa jirtan thank you so much rabbi isin irraa jaalatu obboleettii keenya du'aayin ani sii godhu yoo jiraate rabbi siif laaffisu jabaadhu baradhu kana booda islaamummaa hamma baratte jaalachaa dhufta. Inni gara biraa viidiyoon hojjedhe tokko if deebise tokko dhaqaa sheer naa godha na jala dhaqaati koppilink sheer naa godha deemaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Kan shaadaan qabadheettee amma ol galtee maayii gabbuu ture nu jala. Shaadaan qabadheettee tokko ol galtee turte. An blok isin godhaan dhugaa rabbi an qoosaan beeku an girgirrii waan akka pirankii jinni hin beeku an shokkaa blok si godhee jalaa si balleessa na sobdee jennaan wayya giftii bagara gaan dhufte mucaa tokko eega silaa barreessaa jirti meerree okay nama shaadaa qabatu carraa daqiiqaa tokko kenninaa lakkoofsa 17 barreessitu jechuudha sana booda namni hin jirre nama shaadaa qabachuuf fedhii qabdan qofa jechuudha an immoo qoosaan jaallu girgirrii waan akka Ela warra 17 barreessu miyuutu godhaa bakka musliima jechaan jirunni Chris gurri keessan nagaa miti ijoollee musliima fayyaa qabu. Nama shaadaa qabachuu barbaade qofa. Jechuun illee kana carraa kanatti fayyadamne. Kootii sagalee. Nagaa barreessitan ani musliimaa miti ani kiristiyaanaaf hin jaartu. Isin kiristiyaana? 17 kan barreessitan? Chris miti yaaddusaa? Hai. Garuu laaf jettanii keessi gubbaatti ol ba'uudhaaf jettanii akkamitti tokko barreessitu. Kiristiyaanatti waamaa jira. Kiristiyaanni barreessaa jedhamtan miti tokko barreessaa yookaan lama yookaan sadii barreessaa 17 barreessaa. Okay, namni shaadaa akka carraa qabachuu fedhiin qabaa. Ustaazannaa arguu dhabee arragaa guyyaan koo warri jettan lakkoofsa 17 barreessitu wala isin galchaa shaadaa qabattan jechuudha. Daandiin dhugannaa galeeraa dogoggoran keessa jirurraa obbareeraa yeroon koo ammaa warri jettan yoo jiraattanii John galchii John kam monitari galchaa John argaan jiru yeroo warri musliimaa maaliif barreessita dongoroo maahi maaliif barreessita siin jedha irraa kiristaanaa hin jedhee shirnan godhin way maayime akkasii biloo godhe si jammar biloo godhe maayime akkasii maal ummanni kiristaanaa hin jedhe malee ummata keessantu ummanni kun aboona annanaara ijoollee monitarii nama kiristaanaa gargaara
jechuun amma intalli kun Kiristaanas barreessaa jiru tokkummaa isaanii ilaalaa galchikaatis. Kiristaanonis barreessaa jiru. Monitorii nu gargaara argaan jira monitorii nu barbaada nu gargaara. Monitorii nu gargaara. Ustaazina arguu dhabee mucattii wallaggaa. Ayyee. Kotu mucattii wallaggaa. Kunoo si harkisee mucattii wallaggaa. Invaayitii qabadhu si harkisee. Mucattii wallaggaa wayi mindoo siifuu shawa'ee. Warra harkifamtan lamman kottaa seenaa. Amma ustaazannaa arguu dhabeette mucaan kun yeroo hedduun jalatti barreessaa ture argamuun dhabee jette jechuudha. Amma kun kan biraayis immoo yoo jiraattan carraa kana fayyadamaa jechuudha. Eenyuusi? Akkaawuntiin si firaayiveetiidha. Akkaawuntii siitidhaa jira. Akkaawuntii siitidhaa jira. Gastirra illee jirtu. Yaa Rabbi uummata kana qajeelchi hunda isaaniiyyuu musliimas kiristaanas qajeelchi Rabbi sina qajeelchu. Rakkanne wallaahi musliimonni maaliin lakkoofsa barreessitu? Maaliin lakkoofsa barreessitu? Maaliin nama jettu sin lakkoofsa barreessaa jedha?